bayani fude isam boy interview godda fi enyi fude wani mo ayyan amino ai chef bayani fude ayyan amino bayan bare dikte no no ini di sini dia ya bare kando abshir sinda wati sahara ke boten log Allahu akbar Allahu akbar bayan penya fude ayyan amino bayan bare dikte no ini di sini dia ya bare kando abshir sinda wati sahara ke boten no Allahu akbar Allahu akbar ega asmal interview zuguru rafi والدي سافر ومرشد حين كما شرف عدي في أرسلك ولكن نائسة ودين تبتيقاري Ejiga kabaja biyo tota dhaggeeffattoota keenya darasootaas hawaasni musliimaa iddoo jirtan baratti akka guyyaa gammachuu guyyaa gammachuu jaalalaa kan uumama gaa'ilaa obboleessa keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Bayaan Ibraahimii fi obboleettii keenya Jaantuu Aminootii Isigee jecha iyya jalqabatti nama har'aan tana gaa'ila uummate obboleessi keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Arraa fuudha kanaan barsiisa maqaan isaa eenyu maqaan haadha manaa isaa eenyu jechuudhaan immoo gaaffii keenya kan eegallu ta'a jechuudhaan jalqabatti Ustaaz maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyyaa Bayaan Ibraahim Bakar jedhama. Maashaallah baay'ee gaariidha maqaan isaanii guutuuni akka ibsanitti Ustaaz Bayaan Ibraahim Abii Bakar jedhani haa ta'u malee maqaan haadha manaa keessanii hoo eenyu jaabdu? Maqaa sana biraate immoo maqaa warra isaanii biraate jalqabatti Ayyaantuu Aminoo akkasumaan beeka jedhee baay'ee gaariidha. Eshi jalqaba maaliif irraa fudhatte? Eegsatti wal beektanii maaliif jaallatte? Gaaffii siif dhiyaatu keessaa tokko akkam jettee deebii laatta? Iddoo walfalmata keenyaa beekamu majlisa Nuurul Zalaam kan ta'udha. Anillee barataa majlisa Nuurul Zalaam, isinillee barattuu majlisa Nuurul Zalaam. Gaaffii maaliif jaallatte jedhu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam fasbar bizaati diin waan jaameef isinillee nama taaliba ilmii ture, anillee taaliba ilmiiti. Akkasuma isin diinirra jirti, anillee diinirraa jira jechuudhaaf isii diin barachuu barbaade. Baay'ee gaariidha. Ati yoo kan fudhatte kaase maali? Jechuun singiloonni kan iyyaa bakka kun Ustaaz Sheekh Muktaar Faanis Ustaaz Ismaa'il Kuloo Sheen Nuree Faanis immoo jiranidha. Gaa'ila kana addatti wanti si kaase maali jechuudha? Addatti wanti waan kanatti si kaase jechuun singiloonni baay'ee jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي حديث أخرى تزوج الودود الولود فإني مكاثر بكم يوم القيامة إسجوا يجورا الردو كان أصحاب جو برتوان وان حديث عن جرا إسنوني فهم تجدي هذا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كان أخيكم نيندن يكونان دن يوكانيمو يجي شران سلاما وانا يجوبي كونيمو غاما وانا بوكي كوريجا سيجيلو دولا بنيا كوري كنا ماجد سيجيلو دا جيجو نجرباتا وانا Sheekh Muktaar Faatis gaafuma Ustaazota keenya baay'ee kabajamtootaa fi jaallatamtoota kan immoo baratuu fi barsiisuu keessattis gahee olaanaa kan qabani isaaniif ammoo maal ta'a? Sirriidha wanti danda'amu kuni karaatiillee naman dhorku rabbiin gargaarsifannaa jechuudha. Akkasuma hojjechuullee naman dhorku kana dura jaamettillee jechuudha. Kanaaf isaaniifillee akkuma rabbi naa mijeesse maashaallah alhamdulillah isaaniifis rabbi haa mijeessu waan yaadanii gaafa isaanii haa ga'uu isin hundaan jechuudha. Maashaallah baay'ee gaariidha. Gidduudhaan immoo amiira majlisa keenyaa asirratti dhaamsa isaan qabanii fi gammachuu guyyaa irraa kan akkamitti kan waliin qoodataa jiran isaanirraa dhageenyee walitti deebinaa isaanii waliin murtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام إيجا سلامتات يجورا جمعتون الرانتنا أستي وليك بمني يجورا أي سرّا يا دجو يجورا وتوضع كنيتي غافي تهو وان هو لبدجا إدور راتاني في ibsu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf iddoon keessa jirulleen godina Wallagga Lixaa aanaa Qondaala ganda Araddaa Jaalalaati. Iddoon ammoo barnoota keenyaa Sheekh Maamma Xaarif biratti barataa jirra. Majlisa Nuurul Balam jechuudhaan kan beekamu jechuudha. Har'a walumaa galatti gammachuun har'aan tan asitti walitti qabamneef jechuudha. Obboleessa keenya Bayaan Ibrahim. Aruuza isaa irratti walitti qabamee barattoonni hundinuu jechuudha. Gammachuun isaa gammachuu teenya jennee jechuudha. Isaa waliin qooddatuudhaaf as jirra. Bayaan Ibraahimii fi Ayyaantuu Amiroo jechuudha. Isaan kun lameen har'aan kana warra misirroo tahee singilummaa keessaa gara haadha manaatii fi abbaa manaa ta'anii ol ba'anii jechuudha. Sadarkaa amma Sheekh Wafaan Sheekh Nuureen faan singilummaa keessa jiranii jechuudha. Reefumaan dhaamtaa jennaan aruusa keenya akkuma naaf mijaa'ee gara gaa'elaatti galetti jechuudha. Kanaaf tokko fa'aa duraarratti sirbaa bijeessee gaa'elatti ol barbaachisaadha. Baay'ee gaariidha. Dhaamsi nabii keenya illee kanuma ture. Maal janabiin alayhi salaatu wassalaam yaa maashara shabaab man istadaa minkumul baada maal jennetti tukuta. Falyatazawwaj. Istadaa'aan bakka tanaa maali waan jaamu keessatti akkuma isinuu beektan jechuudha. Kanaaf namni danda'e jechuudha. Itti galuu ibsa jeeqamshee bakka tanatti bakka argatti akkasitti. Baay'ee gaariidha. Istitaasii beekamaadha jechuudha. Namni san hunda danda'e ulaagaalaa san guuttatee itti galuun dirqama isaati yaada jiru nu ibsee kanaaf gaa ilmiidhatti jajjabaadhaaf fuunichi boodaan ammoo garuu afaan qabu man rakiba an sunnati falees minnaa jeemu ergama rabbii namni karaa kiyyarraa jibbee balaaleffatee narraa himiti nurraa himiti waan jeef jecha booddee zabana ilmii fixxe boodatti kuni inuma sunnaa ergama rabbiitti hinaaf waan ta'eef jecha kanaaf singilii hundaaf waliin hin dhaamu yeroo jirtanii nuti hin galiina malee fuudhuun barbaachisaadha yaadaju asumaanuu isiniif dabarsa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ijji gaafii maali? Nama gara munashabbaatti illee tarkaanfii fuudhee jiru kan manatti aanu isaas nuree wajjin yeroo haasaa gabaabaa waliin irratti deemna isaan waliin barsi gaarii. Egaa akkuma beekamu maqaan isaa akkuma dhageessan Bayaan Ibrahim Abubakarii ayyaanni ta'ee wajjin yeroo doonii daafitee fuudhee dhugaa baala ziyaarii. Allahu Akbar. Maali beekaanu qabdanii egaa akkuma beekamu akkuma isin gargaaran guyyaa garaagaraa egaa kaasee waan baay'ee kan jiruu fi milisee ta'ee fi jira. Kameraan abareechu. Kameraan abareechu kamera jecha. Ninja. Sheikh Ninja Magi. Sheikh Mukhtaari ta'e wada bilise. Sheikh Mukhtaari ta'e wada bilise. Edan awfa anna shakkarise. Edan awfa anna shakkarise. Nako kunar mali flaru base. Kena jangan tidak ada TikTok kita bahas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ega asman boleh kita tu kayaknya gafi hari kabu. Nama ajaib ajaib sana kita kamu. Munushidah kita kamu toko. Yo kimo garami ada. Garami situ tu bersinu. Makanya nama furi toko singgilio jadi. Kafu eman mana. Tapi jatuh. Dia bisa ambil lagi. Ina juga. Warra fuudhee singilii yoo inni jennu warra fuudhee jiru abbootii manaa jennaani. Gariin nama ammoo kan dhiyaate shaffaan qophaa'ee jiran maati? Hafuudheen kan fuudhin iyyoo singilii jennu hafuudheen gilgilii jenna jaa. Ati immoo gaafee kana irratti shaffaan waan keessaa hojjetu.
Eeyyamillee gabaabsee kafuudhaan singilii yoo jedhu kafuudhaan singilii miti singilii yoo jedhu kan fuudhin ammoo singilii jedhu. Sloowiseeti qorala keessa deebisee si dalaala. Gaafiin itti aantu gaafoo dhiifama waraablee itti deemuudhaan arustatti keenya gaafii wayii gaafii barbaada. Innis maali jennaan gaafii salphaa tokko ilmi namaa yaadni isaa garagara. Gaafa fuudhee haadha madalma irratti geenye gaafii magaalaan ganama jaanii gaafii jatti miti waan fayyadu. Kan intalaan argachuu jaalata jaa kaan ammoo gurbaan argachuu jaalata jaa gurbaan baraa ta'e illee naa jaalatu dhiira ta'uu wal lafeera. Baay'ee bareedaadha. Baay'ee deebisaa gabaabsee haati bareeddeen karaa wajjin dhiyee deebisee gaafata xiqqoo gara baafnayyee asumaan ba'an gara guma shidaatti deebisaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, Allahu akbar. Guyyaan irraa kuni guyyaa gammachuu jaalalaa kan uumama gaa'ilaa obboleessi keenya kabajamaaf jaallatamaa Ustaaz Bayaan Ibraahimii fi obboleettii keenya kabajamtuuf jaallatamtu ayyaantuu Amiinooti. Darasoonni keenya kan xiqqaa guddaa, kan dhiiraa dhalaa, kan dhiyoo fageenyaa bakka keessan bakka walumaan nuuf geenye isiniin jenna. Kanaafi ifumaan immoo eeyyee nama dhiyeenya kanaa nuti illee wal barree gara majlisa keenyatti illee beekamtii argate munashidaa kabajamaaf jaallatamaa kan ta'e kan ogeessa kaameeraa illee ta'e kaameeraa harkaan fuudhan yeroo tokko maayikii harkisaa godhee ajaa'iba mee gammachuu isatti dhagame sirraa dhageenyaa isaanii waliin turtii gaarii.